ገብቶኛል ገብቶኛል ምን እንደሚያስለቅስሽ አረኔ አላለቀስኩም ለማለቅሰው ምን እንደሚያስለቅስሽ አላለቀስኩም ወጥተሽ ትንሽ ሰራ አድርገሽ ብታግዢ እንዴ ካልሆነ ደግሞ ማጥቶች ቪዲዮ ከነላሌ ኦፊ ክያ ቦዬ ዱጋን ሲንጅራ አከ ዋን አናን ጀዳሜ አከ ዋን አባን መናኮ አከ አባን መናኮ አከነ ናን ጀቻ ጅሩቲ ነቲ ፈካቴ ፕራንኪን አከና ኩን ኦዶ ሲንረት ሆጀታሜ አከም ጎቱ ማልቲ ዴቢስቱ ኦሶ አባን መና ኬሰን ጀቻ አከና ሲንtti fayyadame ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafaan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoon kunii fi obboleettiin keenya kun baay'ee garaana nyaatte dhugaan sinin jedha akka nama beekuu wayiitiitti ani wajjin boo'ee jechuudha yeroo isheen boo'achuu akka inni irratti hin beeknetti. Jechamni akkanaa kun piraankiin akkanaa kun dubartoota irratti yeroo hojjetamu anasee achi ol laalu namicha jechuudha waanuma garaa isaatti yaade waanuma taazzabee dadhabe dubbate malee ani dhuguma akkana jedhallee natti hin fakkaatu. Namni tokko piraankii akkana akkamitti yaade yoo jedhuun inna piraankichillee akkas ture. Erga deessee baatii lama guutteerta waan ta'eef baatee hojjechuu sirra jira jedheen jennaan hin danda'ama intaa jetteen rifatteetu jechuudha. Eeyyanii ani kophaa kiyya hojjedhee si tajaajiluu dadhabee jira. Humna kiyyaa ol ta'ee jira waan ta'eef kanaafuu atis baatee hojjettee na gargaaruu qabdaa jennaan ishii jettee dhugaa isin jedha ishii jettee Saniin boodatti daabboo lama nyaachuu hin qabdu. Nyaata baay'eesteerta. Yeroo hunda nyaata baay'ee nyaattaa aannan baay'ee dhudhaa yoo jedhuun nan hoosisame waan an hoosisuufi jetteen jennaani lakka akkanallee ta'u daabboo takkaa fi aannan birciqqoo osoo hin taane birciqqoo shaayii xiqqishiin san takka dhuguu qabda jedheeni yeroo kanumaan dubbanne wayyaaree ishii jettee imimmaan lakkuu roobsite jechuudha. Inna gizee tokko namoonni warroonni dhiiraa jechuudha haadha manaa keessan yeroo piraankii irratti hojjettan bakka wanta hamilee cabsoo osoo hin taane wanta hamilee hin cabsine wayitiin jechuudha. Nuti shamarroonni ni cabna ni rifanna keessi keenya jechuudha. Inna yeroo kana ishiin imimmaanuma lakkuu roobsitee ishii jette malee wanti itti deebiste tokkollee hin jiru. Viidiyoon kun namoota hedduu mufachiiseera. Namoonni hedduun akka mufatanii fi komiin gurguddaan akka irratti ta'u taasifameera. Viidiyoon kun dhugaa isinin jedha viyuu guddaa argateera. Miliyoona ol kan jedhamu argateera. Hunduu baay'ee tokko bakka akkanan jedhu innaa kuni wanna ta'u miti. Warroonni piraankii hojjettanis warroonni viidiyoo hojjettanis anaan dabalatee jechuudha. Maal akka hojjennu sirriitti beekuu qabna. Wantoota akkanaa osoo hin taane wantoota nama barsiisan kan barumsa ta'an seenaadha malee karaa nyaataa kanaan namni haga nyaatu hin beeku. Nama waan ta'aniif haga nyaannu hin beeknu. Namni immoo gaafa akkana namaan jedhu nama rifachiisa jechuudha. Baay'ee nama rifachiisa dheetanaan fudhadha. Kan ishiidhaan jedhame kana piraankii ishii irratti hojjete kan osoo bakka kee ta'ee ishiin immoo sirratti hojjette kun akka kootti baay'ee ulfaata jedheen keessattuu dubartii deesse. Dubartii hoosisarra jirtu dubartiin deesse baay'ee amma beelofti mee arabdoota bira hojjennu laala amma jechuudha. Wantoonni dhugan kun sekendii hin hoosisanii dhugaa jarri hin hoosisanii dahanumaaf ciisanumaaf daa'ima san dahanumaaf nyaanni isaanii yeroodhaan kennamaaf yeroodhaan nyaatu jechuudha. Inna nuti immoo ni hoosifna nuti nyaanna daa'imti nu keessaa nyaatti jechuudha. Kanaaf haadha manaa keessanii akkana gaafa gootan piraankii akkana dhiifamallee gaafatee jira. Sixootaallee biteefi jira. Dhiifama balleecheera viidiyoo san irratti namoonni hedduun komii dhiyeessanii jiru. Anis immoo akkanatti yaadee osoo hin taane piraankuma afan yaaduman hojjedhe kan jedhudha. Garuu immoo nama waan ta'aniif jechuudha. Kan garaa isaa dubbatee haasa'ee erga quufeen boodatti piraankiidha gaafa namaan jedhamu ni ulfaata. Piraankiillee yoo ta'e yookaan wanta akkasiisan walitti himanii mari'atanii booda dhugaa fakkeessanii hojjechuun ni danda'ama. Kana hunda nama rifachiisuun akka mataa waliititti jechuudha. Akka yaada mataa kootti ni ulfaata jedhee tanan fudhadha. Amma mee hundi keechan bakka keechan buusaa. Abbaan manaa keechan tokko odoo piraankiidha jedhee jalqaba akkana isiniin jedhee waan garaa isaatti san dubbatatee xumuratee boodatti piraankiidha yoo jedheen maaree hin boo'aa jirtaa yeroo jedhuun san gizee dubbatu san hin boochu jedhee yaade
maaltu itti dhaga'ama jedhee yaade. Dubartiin tun daa'ima lammaffaa isaa laattee jirti. Daa'imti ishii qaamni isaa qaama isaati. Daa'ima deesseefii jirti. Nyaachuu dhiiste waan feete hoo jette wannuma an akka kootti viidiyoo kana wannuma laalee taazzabe. Osoo ishiin nyaata nyaachaa jirtu nyaata fudhattee osoo nyaachaa jirtu dhufee piraankii kana kan irratti hojjete wantuma dura taazzabee dadhabee bifa piraankiitiin yoon itti hime hoo jedheetu itti irratti hojjete natti fakkaate yoona jechuudha. Piraanki jalqaba fana rifadhe indee maal jechaa jira maal haasaa jira namichi kun jedheen viidiyoo kana gizee 2-3 irra deebee dhaggeeffadhe piraanki dhallee yeroo jedhu amanuun dadhabee jechuudha. Inna kanaaf warroonni dhiirotaa jechuudha. Kuni amma dhaamsi koo dhaamsa warroota dhiirotaa gara fuulduraattis fuudhuu yaaddan ammas fuutanii haadha manaa of jalaa qabdanii yeroo haadha manaa keessan irratti piraankii hojjettan piraankii haadha manaa keessan hamilee ishii cabsu. Erga qishimiin isii cabee erga hamilee isii cabsitanii in boodatti piraankii dhagaafa jettanii namni tokko erga waan garaa ofii dubbatu erga waan garaa ofii irratti hojjetanii waan yaadan san baafatanii boodatti nama tokko dhiifama gaafa jedhanii namni suni dhiifamallee yaa ta'u jedhe yoo fudhatillee jechoota saniin dagata natti hin fakkaatu jechuudha. Maaliif jennaan jechi sun dubbatameera jedhee jira amma boruufuu amma isheentu nyaata yeroo nyaattutti jechoota kana dhaggeeffachaati jechuudha. Amma yeroo hundumaa jechi kun sammuu ishee keessa deema. Boqonnaan argattu gizee isa fuulduratti nyaattu ofitti amantee nyaanna yeroo isa wajjin nyaattu iyyuu nyaata ammaan booda bar ofitti amantee fudhattee hanga garaa ishee gaattutti nyaachuun itti ulfaata natti fakkaata ammaan booda. Sababiin isaa jecha kana yaadatti yeroo nyaachuuf nyaata dhiyeeffattu yeroo hundumaa jecha kanaa fi dubbiin kun ija ishee hafuudhaa hin baddu. Aniiyyuu jechuudha jechi viidiyoon dhaggeeffadhee anaan na bira dhaabbatanii naan jedhamee miti viidiyoo kana dhaggeeffadhee tanan erga gizee saniiti jechuudha. Yeroo nyaadhu na ebanni baay'ee nyaadhee nuuf hin jedha ofan taazzaba jechuudha. Waanuma xiqqishoo afaan lamoo nyaadhe innaa kanaaf innaa isin warri dhiirotaa jechuudha. Haadha manaa keessan jechuun haati manaa waa baay'eedhaan jechuudha. Dhugaa nuti dubartoonni icciitiin keenya baay'eedha jechuudha. Tokkoffaa irratti gizee daa'ima garaatti baannus yookaan nyaanni tokko nuun tasmaama'u nyaata biraa barbaanna nyaanni nu barbaannu sun kan biraa ta'uu danda'a. Gizee nyaata akkanaa nuuf fidi isiniin jennu nu ifachuu hin qabdani jechuudha. Akkasumas nyaata kanas akka carraa baay'isnee nyaanne tasas yoo beelosne akkana nyaanna jettanii nama taazzabuun hin barbaachisu jechuudha. Namni tokko nama cinaa taa'ee gaafa nyaatu gaafa nama san ija keessa laalte namni tokko ni rifata jechuudha. Maaliif na laalee laata maalidha nyaatan baay'isee laata jechu jedhamu sammuu namaa keessa ni deema jechuudha. Egaa viidiyoon kun obboleettiin keenya kun viidiyoon kun namoota hedduu komachiisee mufachiisee akka irratti dubbatan piraankiin kun namoota baay'eetu bakka aarii bifa aariitiin dubbatee jira. Haa ta'u garuu barumsallee akka ta'u godhateera jechuudha viidiyoon akka kuni. Maaliif dhiironni haadha manaa keessan mana keessatti cunqursaa jirtan kan nyaatan dararaa jirtan jiraachuu dandeessu jechuudha. Haati dubartii jechuun ni beelofti keessattuu gaafa daa'ima deessee jettu sirriitti beelofti jechuudha. Daa'imti sun amma waan harma ishee hootuuf yeroo hootu san kan isheen nyaatte san keessaa hooti jechuudha. Inna nyaanni garaa isheetitti gadi bu'u harma daa'imaa san ta'a. Kanaaf hagana nyaatte agas nyaatte jechuun fudhatama hin qabu. Warroonni yaada akkanaa mana mataa keessan irratti kan yaaddan ta'e asumarraallee warroonni haadha manaa keessanii baay'ee hojjedhu kan jettan ta'e haati manaa keessan daa'ima deessee mana jirti yoo ta'etti isin kunuunsi ishiinu daa'ima isinii laatte isinii deesse kan duraan ebeluu koo jedhamtu akka abbaa ebeluu koo jedhamtu taasiste abbaa si goote maal ta'a yoo xaartitu haadha manaa kee gammachiiste jechuudha. Isin bar warri dhiiraa humaan hojjettanii indeessanii garaatti hin baattanii hin rakkattan dubartoonni waan meeqa taate siniif ulfoofti siniif daa'ima deessi mana keessan keessatti akka garadii keessaniitti hojjetti mana keessan kiyya jetteetu keessa jiraatti maatii ishiitii irraa adda baati kana hundumaa isinitti dhagahamuu dadhabeeti isin garuu kan yaaddanii ishuma nyaata ishii dhugaatii ishii kan yaaddan yoo ta'e baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf warroonni akkanatti yaada akkanaa qabdanii yaada keessan sirreeffadhaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Yaada fiqeeqa viidiyoo kanarratti warroonni qabdanillee ibsa kennadhaa isiniin jedha waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun affeerraa kooti isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee.